إن ربي توس صدرك خنا النجاة مال كان أبصر سيف كأنه ربي ده في قال ايه والله أتفيك الحمد لله. إن الحمد لله رب العالمين ربي هيا والله Rabbiin baga obsa sii kenne baga mootee kunu chaalenjii guddaadha mo'aa guddaadha mo'amti mootee baga إدوسا argatte كيسة alhamdulillah baga تبيتا كنا أما فكينا أنا كشيتي قافم فردو سميان فكينا إسلامة تاتير تيمي رجع سميان إسلامة تاتي فكينا الحمد لله راح قلبي رجع ميري تاكا تريمو أبا منا غاري رجع فكينا نموني كزيما دين إسلامة تسوامو متي دين إسلام الراسي فجيت شفتها سيقالي kasii wallahi لأنه ربي نمرنا كارير سو جار صحيح تاي برمسا هي بيتشا برد masha Allah. بس أكد دايماتي نتيجة أنا نبرسي كأنه ور جلقة بكتا تكرر نسيان سني برمسا نبرسي سنسان أكسيتي نبرسي سيقالي Masha Allah. في ساعتي نبرسي سا Kunis badhaasa من rabbiiti barra. فارتي نبرسي سا سيقالي بقى أشون كوني مو كنا أبسا سنجيسا سركا سنجيم ما سركا كنا الحمد لله خبرو اسمه ربي تبيك سيقالي إننا واحد دوك النار مربي دي osoo abbaan manaa kiyya na tumeeyyuu warra kiyyatti ni maddu. Maaliif ani ni manni beektaa? Islaamummaa barsiise waan ta'eef ni maddu. Kan inni na miidharra kan inni naa godhetu caalaa jedhi kam. Akkasii wallahi abbaan manaa dubartiidhaaf satiriidha. Abbaan manaa kabaja gaafa ala jirruu fi mana jirru ala jirruu fi mana amma mana jirru tokko miti sii galee namni arge dhufee amma sitti laaggatu waan arge siin jedhu salaamtaadha iyyuu kabaja isin akkam jedhamna baramma bultiin kabaja isa keessatti immoo abbaa mana argatuun carroomudha alhamdulillah rabbil alamin abbaa mana akka garaa keetii argachuu keenyatti hunda caala sii galee kabajaan immoo islaamummaan akkaatti nu sattaree deebii abbaa manaa gaarii gizee argannee sattaramnee jennu kabajni kana caala ulfinni kana caalu hin jiru bar jannannis asuma bar والله الحمد لله رب العالمين يروحون دسومي أني جمدود أما نفول لك يا جافن كريستيانو ما كيس جرو في أما تقوم تجني بيتامي waa'ee siyaasaa naasaa ture sirban sirbaa ture waanuma arge naasaa ture wallaahi amma waggaa lama finnee sadaffaa qabadhu kana gammachuu addaa keessa fakkeenyaan algarra rafaa oolee miti siigalee waa hundi maallanni mana na guutee miti bakka yeroo hunda galateeffattuudha alhamdulillah rabbil alamin boruuf abdii immoo har'aaf immoo bakka gammadduudha bicha alhamdulillah rabbil alamin Sigale boru rahmata isaatiin jiraadha arraaf immoo rabbii koo sodaatan jiraadha islaama jechuun kana abdii wayii baqa rahmata isaarraa qaba sigaleme kanaaf jennaan islaamummaani maal jedheensi baqa jannatul duuniyaa wa akira sigale gammachuu qalbii keetii kan kanan jedhamne kan daaggaan qabne yoo qabaate ni galateeffatta yoo dhabde ni galateeffatta mee ilaalime ammaati miccoo bar harki keessirraa citee miilli keessirraa citee alhamdulillah jedha bar islaamni maaliif akkana na godhe jedhee nama raru bar islaama jecha yeroo hunda galateeffata rabbii isaa sigalee gaafa kiristaana turre san beek isa tarannu surreen deemna mee kabajummaa nu eessatti ol agarre dubartummaa keenya yoo eessatti ol agarre ol argine yoo jettu islaamummaa keessatti ol argine bar dubartummaadha iyyuu sigale rabbi maal dubartii godhee na uume ana bara akkamitti na uume maaliif na jiraachisaa jira ani dubartiidha silaa inni nuffachuu qabu sureen uffachaa ture inni sattarachuu qabu qullaan deemaa ture isa dubartiin dubbachuu hin qabne dubbachaa ture sigale kana hunda rabbiin inni na sattare alhamdulillah rabbil alamin rahmata saatiin waan hunda san keechaa nu baasee waan hunda san keechaa nu baase nu amma biyya ambaatti maallaqa qofa qabeenya qofa miti kan horre shuufi qajeelummaa isaa horre kabajummaa isaa horre sattaramuu isaa horre alhamdulillah rabbil alamin rabbiin nama jaalatu qofaaf islaamummaa kan kennu isa immoo yoo ati qalbii mi'aa wayyoo qabaatte qalbii laafummaa wayyoo qabaatte yoo ati dhaggeeffatte rabbiin maaliif na uume rabbiin na uume ka'ee
isaar kan ilmi namaa huume inni gabbara yoo ati jettee yoo akkasitti ayyaaddu taate rabbi si qajeelchu malee qatuma jedhee isa ati muka kana qabattee waggaa 22 morma irratti baadheen muka san waggaa 22 muka sana ofirraa baasee mee maalla godhe ittuu buskuutiin fakkaadharraan muka san ofirraa baasee alhamdulillah rabbil alamin muka san bar na eegan jedha bar ha eessatti na eega isarraa natti samunni sun gatee mee maalla godhe Sigalee tolli islaamummaa keessatti ijoollee namatti hin bilbilinaa yoo namni laayivii irra jiru namarra hin bilbilinaa warri nagasheettan isin gashuu hin danda'u haa bar mana kiyya banee walitti erganne malee gastii kiyyarra hin jirtu isheen kanaaf isin gashuu hin danda'u bar Tomee deebi'ee bilbila kiyya narratti azaani magriiba Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أيان السلام جرا أما إن زانا جرا كنا بالبلك يتزان كنا في أكاسي سنجد أسومي سيغلي أما أني يروبا يارجتي إرجان إسلام ما فرد إرجان بولتي غورد ميديا نيسي Nami jechuudha beemiti bar laayivii seenuun ilma argachuu miidiyaa nama dhiisisa jechuu miti bultii godhachuu miidiyaa nama dhiisisa jechuu miti ofillaali bakka dubartummaa kiyya nu keessatti fargee islaamummaa keessatti kabaja kiyya adaba kiyya inni dura waan arge dubbadhu inni bakka akka dhiiratti bakka dhiiraa dhaabbadhee haasa'u sanan keessatti of arge siigalee mi dubartiin bakka kana dhaabbachuu hin qabdu waan argitetti dubbachuu hin qabdu waan siyaasaa keessa dubbachuu hin qabdu dubartiin Sigaleme kana hunda nargadhee irraa waan hunda san keessaa na dhorke islaamummaan adaba na ture akka nuuf kabajee namallee kabajee iddoon dhaabbadhurree kana kabajee bar islaamummaan kana jechuun kiyyamoo afaan qofaanii miti diini barachuu dirqama qara'uun dirqan harkana imaan harkana islaamaa barachuun islaamummaan maayinni islaamni silumayyuu maayinni barachuudha yoo isa baratti kana tasgabbii argattu kan nagaa argattu Sigalee amma fakkeenya ijoolleen baay'inaan ijoolleen sallamanii anuma wajjin iyyuu hin barannu. Ijaa'uma qofa godhannee nashidaa godhaa gubbichaa godhanne. Xiqqoo yoo turanii yoo mudannoo wayii mudate ni kafaran. Inni kun faayidaa tokkollee miti sillee si miidha lubbuu keetirree miidha. Waa tokko faayidaa hin qabu. Islaamummaan maali jedhi deemii baradhu. Waa biraarree dhiisi dhaggeeffachuun bu'aa tokko bar. Qara'uu waa tokko bar. Dubbisuu waa tokko bar isa kanarraa hunda ala taatanii gaafa guyyaa lama sallamtanii torbee tokko bari sheexanatu hammaama nama hojjisee na jedhan shintibeetii nama hojjisee na jedhanii jedhu Allahumma a'udhu bika min kubuzi wal kabaizi sheexana kormaa fi dhalarra natis jedhe yoo seente amma kiristaanummaa keessatti shintibeetii seenuudhaan maal jettanii seentu duusin jedhan hin beektan islaamummaa seera kana hunda qaba warroonni amananii deebi'anii kafaran akkana jedhu deengadda laayivii isaan irraa ni argasii galee natti dhufa waraabamee nama isaan godheetu naggeeffadhu. Tartiibuma ittiin niqattanirree hin qabdan jecha qaraatanii yookaan dubbistanii seentanirree hin qabdanii bar gaafa immoo na'amaa tola isinitti tolee islaamummaa kana xiqqoo baratanii deemtani sheexanni bari akka islaamatti Allahumma a'udhu bika min kubuzi wal kabaiz jedhi namaan jedhu bar islaamonni jedha bar hin qaanfatu kosiin kun kosii kee dhiqachuudhaafuu yoo rabbi irratti sheexanarraa magarfattee too seente maal rakkoo qabaree in arganne ka hin taadalle kaaseen isin waa argachuu dhuftan argachuu suni tole rabbi sittoonu malee waa tokko islaamummaa keessaa wanta argattu hin jiru yoo argattu laa ilaaha illallah muhammad rasulullah haqaan gabbarame rabbii tokko ergamaa rabbii ta'uu isaan hin fudhadha jettee yoo dhufte malee argatta malee qabeenya ati argattu hin jiru yoo ati rakkatte bakka bulu dhabde namni kamiyyuu akka miskiina gargaaru rabbiin wal gargaaraa jedhe kaafiras ta'e islaama hosi gargaare malee islaamni bakka birrii cinqecee kennu hin jiru hojjetatteetu yaa rabbii koo barakaa keessa naa godhi hojii kanarra na tursiisi yoo jette malee hojjetattee malee wanti gadi bu'u tokkollee hin jiru kanaaf warroonni torbee tokkoof amantanii faayidaa barbaacha dhuftanii faayidaan tokkollee hin jiru yoo barbaaddu amanii yoo feetes kafarii kana kan jedhe quraana keenya bar tani galeemi amannaan seeran amantanii irra gad dhaabbatanii honneedha islaamummaan kan barbaadu onnee qulqulluu qof wallaahi rabbiin kiyya na hin gatu eessayyuu yoon ta'e ani kana mana isa qofatti yoo jette wallaahi bahara kam keessa abidda kam keessaa si baasa kana na aman isaan alatti garuu faayidaa barbaacha dhuftee bar Allahumma na hin goone Allahna kana jedhu bar ati waan meeqan ol dhabde wallaahi azim
waan meeqan hodhadda warri amantanii kafartan keessattuu immoo amantanii mi deemaa qaraa wanta sirratti jechanii mana kaafiraa seentanii ani bar muuziqaa on barbaade na sirba yoo barbaade immoo inni kun mirga keeti namni dura saman isiin jedhe hin jiru deemii baradhu jalqaba namni tokko yoo barate waa xiqqoo yoo as keessaa qabaate kan dubbachuu danda'u yoo hin baranne yoo fakkeenya alif baa taa yoo hin jenne kana eessaa dhufe alif baa taa jedhame namni tokko mee xiqquma aataatu quraanuma mee suuruma sadi afur qaraa isa mee tasfiira isaa dhagaa qul huwa allahu ahad kan jedhu mee qaraa inni maal jechuudha mee hiika isaa baraa jalqaba sinigalee guyyaa lamaaf torbee tokko qaxaroo qabatanii amantanii kaatanii deemtanii kafartanii islaamummaan akkanaa bar maaloodha jettanii inni kun isin waa ta'u sumee yaada yoo qabaatte sirratti kenne inshallah itti fufna warabbeedha. Dhugaadha. Summaa manuu fi mafafaruu rabbiin nurra haa qabu qajeelummaa kana maaf kennu rabbumadha rabbiin irratti gadisnaa dhaabu islaamummaan tunu jalqabu wanti ishiin irratti hundooftu beektanii. شرطي لا إله إلا الله أول شيء العلم علمي قباشو بيكو نمني تكو صلاة داف وان جدي صلاة في وان صلاة سمي فوق تيجي وان جدي جبرو في أكادات تجبرو بيتو قب يوم بخني ساف براش كنافي فرمسي هندي وهنداش سمير وسيفجر مالك ومن كريستانس فكينا إسلام ما الربسو سنتاني قراد أما فكينا انت خاصة أما نكيا أساكو مرقا جفتو كرانا قرآن الجر قرآن فانا ربي فاتي سيقلي عسين دمو قرآن فانا رومي فاتي كوني إنا كوني مو كتابوتا غرغرات سيقلي كوني مو مجاف سيقلي كاننا نكتي أمنو قرآن ربي تنمت سيقلي قرو مالي فا مجاف وبرتي سيقا بدي جرا مجافا كانا إرادو بسوفي الرابرسي سوفان واللبوتي ياف نفسياتي ياف نباسا نفيدا جدينا نقبت اجرمو الحمد لله رب العالمين كنان ربين أمة إسلامة فن قرآن ربي وادبسون سمير